Rabbi naa deebisi. Amba fuutee fi dhoysite san harkaa yaa Rabbi naa buusi. Firii tahee wal keessa deemuu si gaafadhe yaa Allahu. Gadaa fardi iyye ka harreen imimse gadaa tiyya hin godhin yaa Allahu. Gadaa kormi mar'atu kasaani barootu tiyya hin godhin yaa Allahu. Gadaa tiyya gadaa zaalima harkatti marcumaa fi qalamni deebi'e hin godhin yaa Allahu. Eessaa dhufte garam deemtaan haqa qara tare haa tayuu yaa Rabbi naa dhagahi. Maa ayi dhaabattamaa nyaatamaa duwidhaan haqa qara tare haa tayuu yaa Rabbi na gammachiisi. Walabummaa tiyya yaa Rabbi naa deebisi. Kaayaa fi kaayoo tiyya yaa Rabbi naa deebisi. Bakka maraanumatu jira yaa Allahu. Du'aa'iin teennata Naayiroobiidhaa si gaafataa jirru. Magaalaa Hosrootii si gaafataa jirru. Dhiyaa fi barii kaabaa kibba wal haa geettu yaa Rabbi nu dhagahi. Sirra of kenne yaa Rabbi lafa nu kaahi. Sirra of kenne yaa Rabbi lafa nu kaahi. Kayoo ati lafa nama keette namuu lafaa nama hin fuune yaa Allahu. Kayoo ati nama sharte namuu nama hin shuufne yaa Allahu. Kayoo ati namaa kennite maasan goota namuu siin hin jenneo. Kayoo ati horsiifte bareechite tolchite bakkaan geette. Kana hoo maali kuni hoo maali namni siin jedhu hin jirre yaa Allahu. Sirra of kenne yaa Rabbi lafa nun kaahin. Sirra of kenne yaa Rabbi lafa nun kaahin. Intala tiyyatti hayaani haa deebi'u yaa Allahu. Ilma kiyyatti hormanni haa deebi'u yaa Allahu. Ol gadi baraa tayuun haga qara tare haa tayuu yaa Rabbi nu dhagahi. Diinaa fi diinagdeedhaa yaa Rabbi nu gabbisi. Jaalala waliitti yaa Rabbi nu gabbisi. Wal fedhuu fi wal qoharuu fi walitti dhufuuf walii kennuu yaa Rabbi nu gabbisi. Ida kunnoo meeshaan keessan isinii deebi'ee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Waan si nu komachiisu nun dalaysiisin jaliiliyo. Waan gadiin nu deemuu fi amala keenna walitti hin hidhin jaliiliyo. Waan nu diigu wal nun jaalachiisin jaliiliyo. Waan nu baraatessu wal nun jaalachiisin jaliiliyo. Guyyaa iftuudhaan biyyaa waliin dukkana halkanii maqoo tantee dhaabannee milkaa'u yaa Rabbi ati nu dhagahi. Warwaanni duraa ka si bira jiruu fi haaroyni amma ol deemaa jirullee deebii haa argatu yaa Rabbi nu gammachiisi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Ilma hin dubbatintu jira yaa Allahu. Intala hiriyyaan biraa dubbattee hin dubbatintu jira yaa Allahu. Ta dhalti dhibde jira ka dhalchi dhibe jira jaliili hoo yaa Allahu. Bifa bifaan namuu sitti booyaa jira gaafatee marti nuu deebii haa argatu yaa Rabbi nu gammachiisi. Ka diinaan isa dhibetu jira yaa Allahu. Ka diinagdeen isa dhibetu jira yaa Allahu. Ka ati darajaa isaa ol fuudhuuf ganamaa galgala balaan isa keessa deemaa jirutu jira yaa Allahu. Kaffaaraa dambii teennaa nuu godhi humna keennaa olitti yaa Rabbi nun qoratin. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Amiin amiin yaa Rabbi nu dhagahi. Keessaa fi alaa yaa Rabbi nu gabbisi. Keessaa fi alaa yaa Rabbi nu gabbisi. Biyyaa fi biyyoo fi biyyee teennatti illee barakaa yaa Rabbi nu godhi. Isinii dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Isin dhagahee jira yaa Rabbi ati nuun jedhi. Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Ayi geenne guyyaan Rabbii gad hin taa'u. Waan ofiititti jira. Walgahiin keenna goolabamuuf deema. Waraqaan keennallee gizee gabaabduu wahii lafa namni akka kiyyaa gabaabaalleen utaalu wahiitu nuu kenname. La'alla borumaa fi iftaan as keessa irra iftaan ibalana fakkaata. Wallaahu a'lam. Rabbitu beeka. Nuggale malee Rabbi isin irraan galle ilmatti ilmotti kaayatti kaayotti sirna isin barbaaddan kullitti Rabbi isinii haa hafu. Rabbi isin haa gabbisu. Rabbi isin haa gabbisu. Fowdaa Rabbi nun godhin. Laastikii huccuu itti fannisanii gurguratan Rabbi nun taasisin. Korma yoo addallee deeme saffaallee jiraatu hiriyyaan ija keessa laalle taqanaaqaanyii fi warri isa faalleessu ija keessa laaluu hin dandeenye Rabbi nu haa taasisu. Nama babbaraaqayaa fi homa itti dhufetti fakkaatu miti nama of tahee dhaabatu takaayaaf kaayoo ofiitiin boonu Rabbi nu haa taasisu. Hafuura keenya Rabbi nu haa urgeessu. Osoo haasawa biraatitti hin seenneen dura waan isin ittiin milkooytan wahii isinii fiduuf deema. Guyyaan har'aa aarsaa ati kafalte salphatti as hin geenye. Bilaashumatti as hin geenye. Yoo gaaza barbaade bishaan boombaa ittiin na'i. Yoo mallaqa barbaade baala mukaatiin as hin geenye. Horii fi horooma namaattu itti kafalamee bakka tana ga'e. Milkaa'ina guyyaa har'aatii fi midhaagumaa fi bareeduma isaatiif hamilee walii gabbisuu fi namni nu kaddamuu fi nu tajaajilu of duratti deemuu malee gufuun tokko akka itti argamne Abdusalaam akka Abdusalaamitti Oromiyaa irraa dhufee horii si gaafadhaa jira. Horii isin gaafachuuf deema. Horii yoo isin gaafadhu Rabbitu isinitti na erge. Jedhiin Rabbi naan jedhe Qur'aana ofiiti. Haa antum haa'ulaa'i tud'uuna litunfiquu fi sabiilillah. Ambantana hoo isin baana. Isiniin kun ni waamamtan horii akka karaa Rabbii keessatti baaftaniif nuun jedha Rabbi Qur'aana. Yoo lallabni horii baasuu sun isin gahu faminkum man yabkhal. Isinirraa nama dondhoomutu jira. Dondhummaan sifa fokkattu, sifa arrabsamtu. يقول صلى الله عليه وسلم اللهم إني أعوذ بك من البخل والشح. دون أمة إرالي قرجبين نافي قويننا قلبي إرالي ستي مقام فتجد رسولك عليه الصلاة والسلام ربي أفيدي. فمنكم من يبخل يو هريدا في إسي دوبسا إسي نرانا ما دون أو مجرا مجرا أبان قبلنا abbaan qabeenna abbaan horii horooma tokkochi gaafa garaa haatetiiti ati dhuftu harka qullaa ati dhuftee guyyama keessa horii fi horooma sitti godhe sun akka isiin jedhe. Faminkum man yabkhal isinirraa nama dondhoomu jira. Waman yabkhal fa innamaa yabkhalu an nafse. Namni dondhoomu miidhaan dondhummaan sun deemtuun nafsema isaa irratti malee dabritee nama biraa miitu beekaa jedha Rabbi subhaanahu wa ta'ala. والله الغني أن مخلوقك يرى تبقى كانت فكيف منجرة أن درس أكزي وأنتم الفقراء إذن نرى درمتني ساونتي هجمت رب سبحانه وتعالى. نما الرب الرادروم رب تنهجم جد مره هوريكي يك إسم بر جروسان الراباسة مركنا جد رب إرى وأنفقوا مما لله هوري الله كإسم بر جروسان الرا وباسا كنا جده وما لفا سمعي موتين كنا جل وعلا إسن غافتا يو أكنا جنو ملكاين قويا راتي في قبلنا كومنيتي كنا كومنيتي أورومو مقالا أوسلو كيست قبل سأقول قبل متاجسي أكا أفدورتي ديمتو أفدوبتي ديمين يقول بنا دابتا هوري كلمة هكنا تاتا وهي إرا قودمو قبل ما جدو أنا كجدو بربانا أنا إيسي رب سين هاجد أنا نما جدو بربانا أرجع تشتا كيو ربي إسوا مربي إساتي باسه كنو بربانا نما هوري باسه كنو ربي قالي سيني إني يو أسين باسه برين بانكي برين بانكوني كانني ورا همار رزق ربي ساني تكني لوك إسان انفتو واني نو أكنا إسان غونيف خيري وان إسان قبني في jabooma isaanii akkan seene innamaa numlii lahum liyazdaaduu ithmaa wanni an qaba isaanii qabuuf isaan qananiisuuf mitigaa adda addaa isaanirraa dhoogguuf badii dalaguu irraa akka isaan rafaniin bullee fi carraaqatanii waan salphina jedhamu Qabatanii fuula kiyya haa dhufanii fi jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Kanaaf ayyuha al-ikhwa wa khitaaman nutu isinirraa gala malee Rabbi namarraa hin galu. Nu hin galla. Rabbi hin galu. Nurraa fagaattan malee Rabbi irraa hin fagaanne. Jasada kiyya, ilmoolee kiyya, abboota kiyya, haawwota kiyya, jasada kiyya. Naman namarraa gala, Rabbi namarraa galu. Tooyuu Rabbi jala jirta. Ijji Rabbi isinitti dhaabatti. Tokko tokko akka hin komanne, tokko tokko akka hin miine. Guyyaa har'aa asumarraa kitaaba qaraa. Kaleessa abbaa keennaa, imaama keennaa dursanii abbaa nama maraati. Sheekni keenna guddaan Sheek Muhammad Hassan itti aananii abbaa ummata biyya teenna ka jiruutiif ka achi jiruuti. Sheeka keennaa fi amiira keenna Sheek Amiin Ibroo itti aansa. Namni kana maraa an quxisu. Osoo har'allee jara kana dursanii anaa gammachuu. Namni kana dura har'a carraan anaa ta'uun qooda adliiti waan taheefi fudhe. Kitaaba har'a akkanatti ulamaani keenna katabe kana warri sagantaa keenna barmaje kana fudha. Sinarra wayya jechuu baradha. Sinna caala jedha. Atuu caali giddi qabdu. Atuu caali haga feete caali. Mee sinna caalaa tana baradha. Sinarra wayyaa tana baradha mee Rabbi jedhaati. Sinarra wayyaa tana. Hadiisa tokkocha bichaa dubbadhee ka'a. Gaafa tokko gadaa sahabaa keessatti mucayyoo wahii ta heerumuuf deemtu ta nikaaha qabdu osoo isiin hin heerumin laaqama keenna kanaa miti. Har'a qilleensa waliin dhiyaate namni wal najisiise kanaa miti. Mucayyoon kalee hormata qabdi. Mucayyoo nikaahaan bobaa haadhaa jirtu ta heerumaaf deemtu gurbaan fuudhuu deemu du'e. Na dhageettan jedhee abdata. Mucayyoo walabaa walabaan qiimaa qabdi. Akka walabummaan deemuun faarinnata jedhee har'a ilmi badii qalbii namaa fashaleesse kana osoo hin tahin Qur'aanaan faarsa Rabbi walabummaa fayyibaatin wa abkaara. Fajacalnaahunna abkaara. Yoo isin barbaaddanii ka jettan taate adaba dhabuu irraa nabiyyi kiyya jarjarsuu irraa kan dhoowwamne taate durbas dubartiillee fidee itti fuudhaan jedhan Rabbi. Huraqeen irraa wayita dubbatu Rabbi dubartii achiisan ofii uumee warra mirgaatii godhee ijoollee babbareedduu kukummii harmi reefu itti dhaabatu ta ija kolonoo ta qaamni qulqulluu faaya 70 uffattee faaya 70 duyda duubaan dhabti koomee isii mul'attu walabaa godhee isii uume kan jedha Rabbi walabaa. Yoo inni achi deemee deemu isiin walabama. نرجع للموضوع. mucayyoo walabaa akkasii gurbaan nikaaha irraa qabu du'ee saxaabii guddaa Abdallah bin Mas'uud radiyallahu ta'ala an hukmii gaafii dhufan hin beeku jedhee. Dubbii warraa haa dhayxu hin beeku tanallee baradha. Sinna caalaa kanallee baradha jismiidhaan kiyya. Karaa kanaan tokkummaan argama. Yoo ana sirra wayya ana anaan dhufte ana osoo jedhu kufe Ibliis. Qaala ana khayru min Aadamin nan caala jedhee. Ibliis irra of beekamu Rabbii isa uumetu irra beeka. Rabbii isa uumetu irra isa beeka. Rabbii isa uumee isarra isa beekutti of saadee Aadamiin anatu caala akkamiin wixii kufaaf jedhee. Anaan iyyummaan hambaa nama baafti. Ati intalti intala takka hin tuffatin yoo agaree qabaattellee yoo qaajjisa qabaattellee dabbasaadha qaajjisa loqoda afaan biyya biyyaa ta'uu danda'a. Yoo dhaabata gaarii qabaattellee yoo ilmaan tartiiba qabaattee duniyaan tartiiba qabaattee abbaa warraatiin tokkochummaa qabaattellee garii gariin ta Rabbi caccabsee jira harka irraan kaayatin amaanaa sitti dhaame Rabbi. Akkasuma dhiirrillee nama tokkorra harka hin kaayatina. Hin haleelina, hin rukutina, hamilee namaan dhayina. لا تظلمن إذا ما كنت مقتدرا فالظلم يرجع عقباه إلى الندم. تنام عيناك والمظلوم منتبه يدعو عليك وعين الله لم تنم. جريتنا قافا إمام أبو حنيفة دار آكراغنا إمام الشافعي دفن سينا بريدة ولن رجل من سوى لقد زان البلاد ومن عليها إمام المسلمين أبو حنيفة بآيات وأحكام وفقه كآية الزبور على الصحيفة. فما بالمشرقين له نذير ولا بالمغربين ولا بكوفة فرحمة الله أبدا عليه مدى الأيام ما قرئ الصحيفة. أكست مقاف مقام ولدت قوله حجاب ولدت قوله مرجوما والجلكايا قبابا غريكي جلكايا وفيت أولكتيسا سجلاء السيسر أسي شوفي سجلاء الفوضى أفقدك مدنك أفقدك أبو كيس سجلا أسي فوضى رب ما تواضع أحد لله إلا رفعه. نمني تقو ربي أفقدك به قالي سين ربي أولي سفوض مالي نفو يو إني أفقل فوض أمو إسمتي إسا إيس. كمان هدوم فتوان توكو توكو واني كيسا أن تقوف ليبو بيوفي هانا اللي ربي أجروفي حاسبي للي واغيوفي. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه. تك ربي يا كيس كنا ربي تك ولد الدجال نفكاتا يوم برمني كين شغنتان ممكن. اللهم صل على محمد وسلم. جزاكم الله خيرا. فجزا شيخ ربي عمر سنادي يسوع جزاك ربي جل سنادي أنا أخذ سني فاكدو شيخ كرجتا كنا يعني ندون وديمني ما شاء الله أمسا ما تدور كنا تلبنا كنا كنا ركو أمتك إن جارمي سكين كيس أم جرو كان ركو نتبيع كمدرة تكافني ولو معكم بيت عربي فقط توقع سيسا ركو كنا ندري لما كان رد توان سنرنا فرما توان تدخلني جناني أمو ما تدور إنساني فاز بذات الدين دا وان سنمو يردبني حركي ترباتا ما بكسان دبرني بكسيم يا جماعة كان بود في لجون ورمالات مالي أخبي يجرو كانت وري النبي تربا حركي ترباتا ما سكن اسكي سجرتان وما تجارة تبي شوفامي إيه ورا سكتان أما ورا لطيف دربي كان ربا إنني لما سكن اسكي سجرت بيا كان دبرتي كانت تبونو كجيلة تجابية نوري وري جراتني كانت أنا مو وري إيمان جلا كم أكملت إيمان دين قدسنا إيمان دين أكملت سنة رسولتي في جيش ربي نغاني قدتا كيس توركو بيا الدنيا أكد دنيا تلك كيس تبتو في بيتون قبل كان أول تفسيسني شيخي كين الشيخ أمين إبرو إن شاء الله كان دورة الله كجنة يوم ما إرادة بتنوان دو بسان أونلاين دارنا kita sana namo afaan masani tirada kita jecara namun gafi wan kana rakab dan dojratan jiddu dan gafi ke sambar manis ya danis mudi sudah disejecara insyaallah karab karumakanan Sheikh Afira sadifa mare fero sadarka saganta beeksisu sagantaa isa dhumaa dirqamaadhaa fi abbatti tol ooluu jedhu Sheikh Saalih nu dhiyeessa. Sheikh keenya Ingiliz irraa dhufanii Sheikha sagantaa dhumaa keenya isa nu dhiyeessanii ammaaf garuu Sheikh Amiir biroo baabaan as dhufanii akka guddisa ilmaanii maal fakkaata kan jedhu kanaafuu takbiira naa fudhan. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. السلام عليكم. السلام عليكم. يا مسكين والله. Akkanitti sagantaa dheertuu sana booda dhufullee na dhibe, didullee na dhibe. Biyya keenya sagantaa jidduu Lafa bal'oo waa seensisan nama hedduu jira, nama waa qara'uu jira, nama walaloo qara'uu jira, nama adda addaa jira. Sagantaa tana jidduu nashaata mirqaana namaa fidanii achi booda tatti aantu fidan. Amma gaa nuti akka gaarii waa waraabbataa ture, anilleen isin wajji. Ammas wooma san fakkaatu hogga fidan nama hifachiisa. Annin beeka, an naman dalagaa qajeelootti beeka. Mee maal godheetiin waa eegalallee na yaachiftee beeka. Maaliin jidduu tana seensisa waan jiru. Mee xiqqishoo lafaa ol naa kaa gad deebi'ame hammuma kanallee ta'a. Xiqqishuma akkana jijjiirama wayii. Biyyi kun sososso'aa jetti barre. Sososso'aa jechuun waan jedhan takkaa jira. Namni teessumaan abshiru inshallah namni wal jijjiirama ta'a ofirraa isinillee tokkuma nuti ni jijjiiramne amma isheen guyyaan dhufe moodas tokkoon dhufa isin ammoo kursiin taane isinis nama namni kurree dhagaami nama namni jijjiiramu kurree jijjiiramee dhufe kun immoo taa'uma jira booda deemnee qaamuma qofa as hataa'u ha qalbii fi wanni hundi qaata kuttee bakka hojii yoo akkas ta'e wal golommachiisa. Saniifiin jidduu tana waa yoo jiraatan barbaade dhugatti guyyaa har'aa guyyaa kalillee nuti akka nama tokkotti waan guddoo akkasii waan haarawa hawaasni kun hin beekne tasheekkanasii kun hin bira hin jirre haarawatti miikarraa dhoofnee haarawa bakka kana finna yoo jettan mana hamaa beeku. Wanni sun hin jiru duraan illee jiru kanallee dhufuun taa'u. Nuti isin bira dhufnee isinii wal arguun nuuf waan tokko. Haala hawaasa keenya naannawa kana jiru arguu waan tokko. Dhaamsa waliin dhaamuun ammoo waanuma karaa duris godhamte. Ammoo ergaan tuni bifa kamiin bakka geessi bakka gahaa jirti jechuun nama yaachisuu qaba jechuun dullee yaachisuu qaba akkanumatti haasa'uu qofaami. Kanaafuu akka nama tokko galatoomaa isiniin jenna yeroo teessan wareega gootanii nu wajjiin asitti hirmaatuu keessaniif dhiirallee dubartillee galatoomaa isiniin jechuu barbaada akka nama tokkotti. Wanni immoo rabbii keenyarraa kajeelu humna qabnuu fi haala keessa jirruun gama isaa dhihaanne saniin tatta'aa jirra. Abdii tan akka rabbi nuu guutee numaa qabbanaawe kana rabbiin akka oowwa iimaanaa nu keessa kaa'u rabbi irraa kajeella. Waliin dhufiinsa kana keessa akka rabbi barakaa kaa'u rabbii keenya irraa kajeella. Abdiin teenya rabbii keenya. Kanaafuu inshaallah sheekni mucaan gannuu taa'ee naannee akkatti taa'u na dhibee xiqqishoo isin fuula keessa isin laaluu barbaade fuula kanan qara'uu barbaade fuulli kun akkam jiraatu fuulli kitaabaa bara fuulli nama qara'uu beekutti fuulli kitaaba isin akkam dubbina kuma qabdanii ni himattan moo ni komattan moo ni simattan maal jettan biyyi kee qabbanaa qabbanti lafaa tuni namatti wayi dhufti hin dhuftuubi walii galanii gaa alaa galan jedhanii nuu taa'ii dhaangee barbaad kaameeraa jalaan wanta jalaan as gamana dhufee ani immoo fuula xiqqoo qara'uu barbaade sheekni rabbi jazaa isaanii haa kafalu waan bareedaallee nu gorsanii akkaataa itti bultiin islaamaa jaarama akkatti bultii jaaru namni muslimaa akka reefu isaan 170 deemee jedhanii haa ta'u akkamitti jaarran ammoo dirqama san nu barsiisanii namni fuudhe immoo ilmaan horaa namni fuudhuma fuudha malee ilmoodhuma dhuftii bee ilmoo dhufte san akkamitti guddifnaa Anamma san haasawa wal qabataadha. Ha ilmoo lafaa qabdus, ha garaa fuudhuu deemtus, ha duydaa qabdus, ha duyda keessaa qabdus akka gaarii na dhaggeeffatu. Dubbii fi moluun yeroo nama biliiqeen arganne. Waan dheeraa akkasillee haasa'uun fedhu waa xiqqoo takka waan waliin cuunfee qaba. Ijoolleen tun akki ja'an ijoolluma jeen gaanii dhiifama. Warri qophii kana dargaggeessi akka gaariitti tattaaffii godhaa jiru kuni hoggaa imaama kana filanii imaama kana hoggaa filan guddisa ilmaanii ha sirriidhaa jedha. Guddisa qofan jenne jarri tuutti maaliif akkan jettillee na dhibe. Guddisa ilmaanii ha sirrii ta'e. Ha sirrii ta'e sanin barbaadaa ture. Sa'aa 3 moo sa'aa subii salaateerraa ilaa sa'aa 9 tafaxaratti ani waan kanatti yaadaa ture. Akkasii beeku. Waliin cuunfuufillee tattaaffii taasisa. Akka wanni gabaabduun takka haadha biraa fi abbaa birallee geessuu barbaada. Waan xixiqqoo takka lakkaa'u. Namni mobaayila irratti illee qabachuu danda'a. Mee na jalaa qabaa inshaallah. Obbolaan lakkaawaa dhufe na jalaa qabaa waan sana. Barri isaa gariinis. Waanuma akkuma bira dabru osoo hin taane waan ilmaan guddisuu deemna. Warra masgiidaa barsiisotarra maaltu jira? Warra ilmaan horeerra maaltu jira illeen as keessa jiraachuutu mala. Akka gaariitti na wajji deemaa isiniin jaa afeerraati. Gurra dura qalbii na wajji jiraadha. Gurra dura qalbii. Shayni kalee liman kaana lahu qalbun aw alqa sam'a wa huwa shahiid jedhan dubbii bareedduu dubbatan. Ati sa'aatii ammarraa lakkooftuu kanaan daftara malee irraa. Nama akkasii walii kennuuf barbaaddan. Kam jettan? Mata rakkaatti na abu waraabee sikki jedhan anaa xiqqaati yuusuu baree barii sanatti himan jedhe. Asii galee akkasuma waliin nu kennee kan rabbu waan na baasee beeku. Guddisa ilmaanii hasirriidha. Ilmaan ni'ma rabbii. Ilmaan kennaa rabbii. Wanni nuti hunditti walii galuu qabnu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qooda rizqii godhee qooda rizqii godhee bakka itti dhalattanirraa isin fidee isin amma warra biyya Narwee jira isin godhe Rabbiin. Isin kana keessa anittiin amana namni gaafa isaa darbe ijoolleedhaa yoo isaa loon eeguu yoo isaa ooluu qotuu ani biyya Narween deemee qubadha namni jee akka isin keessa jirretti beekame akka carraa tahee osuma horiinuu irra babaa'e. Waan qophoonillee qabnu beeku. Humaan qophoone keessuma of garree dhufne. Waan chaarjii guutannee hin jiru waan sinqii fudhannee hin jiru tanaanumaa siimaa katabe. Haayoo takkitti qabnu jiruu firraa jijjiiruu jiruu amma keessa jiru tanarra jiruu fooyyee barbaadu irra baay'ee nama irra hedduu namoota amma mana kana keessa jiru jiruu fooyyee qabdu barbaadatu biyyaa baasa. Kana qajeeloo na jalaa dhaggeeffadhu. Namoota muraasa nurraa immoo rakkoo fi cinqii siyaasaa ta biyya harkaa qabduutu biyyaa baase. Asii galee hundi nama akkasiini. Naa fi ati jiruu fooyyee barbaada baate. Biyya amma naa fi ati jirru qajeeloo na dhaggeeffadhu waan kana. Biyya amma ati naa fi ati jirru tana amata 20 har'aa dura 30 dura biyya tana dhaquu fi galuu fi taa'uun ni ta'a shari'atti jedhanii fatwaan gaafatamaa ture. Godhamee fatwaan laa yajuuzu jedhee godhe biyya Arabaa kun guutuun biyya tana baqatanii keessa taa'ullee hin baqqa'u itti horullee hin baqqa'u jedhanii fatwaan godhamee beeku. Akkasii beeku. Laakiin amma 30 booda har'a fatwaan sun bakka hin jiru. Amma namni ni usa. Isheen mana haajii bullee malee afaan lama sittee hin deebiftee fatwaa san kaafni jechuullee nama dhiba. Cal. Mana haaji bullee malee afaan lamas hin ta'in. Maaltu rakkoo fi? Isaan gaafa akkas jaasan amma 30 dura namni biyya tana dhufuu nama muraasa nurraa haaji duula qofa dhageenya. Isaa fi saahiba isaa. Yaadni kanaa kun biyya takka illee hin jiru. Galaanni amma hulaan irraa akka nama hulaan irraa banamtetti gabbaqaqe kun fala birootti barbaaduu malee biyya san hin dhaqinaa falli jiru ni dhaabbate. Jarri kun akkamiin biyya san wajji jiraataa barbaaduuf seene. Amma nutis wanni nu yaasu kana. Akkamitti hin dhaqinarra dhayxanii akkamiin jiraatanii barbaada seene. Waan ulfaataa lama ta akka itti wajji jiraatanillee ulfaatu lama keessa seene. Bultii fi ilmaan. Walsobullee gaarii ni beeku. Bultiin teenyatu yoo akkam taate itti fufti wanni jiru mallattoo gaafii jidduu ta'e. Ilmaan nuti horre kun yoo akkam tahe diin irratti guddataan mallattoo gaafii taate. Yoo nama of sobu taate malee rakkoo tana keessa jira. Rakkoo yoo itti hin amanin ammoo furmaata fiduu hin danda'u. Rakkoo tanatti wajji haa amanu. Rakkoon ilmaanii waan diyaaspooraa harkaa qabu. Rakkoon bultii waan harkaa qabu. Gamanaan nuti fuudha jennee jaarrareef. Gamanaan ammoo tajaaramteewu diigamuu eegamtee biyya gadiitti jiru. Anas hima kan jedhu dhaggeeffadhu arri 2007 irraa kaasee cinaa tokko biyya jira, cinaa tokko ala jira. 2007 isin namni garii biyya tanaa waan dhufnee beeki garii nama as keessa jiru kun. Akkuma biyya san beekutti biyya tana beeka. Biyya alaa jechuun hawaasa diyaaspooraa tokko tokko beeku. Rakkoon bultii akkamitti gurra isinii himaa? Na dhibee beeku. Silaa gurra isinii himaa beeku. Harreen baddee barbaada horii aja. Dur biyyatti nama bakka jiru hin bahe harree haga tokko irraa argan. Haga tokko arganii tuun ammallee hafte. Barbaadduun barbaadaa jirti. Namtichi maal jedhan kamala jiru lallabee aboo harreen tagalteewu alalan deebiftu koottaa ofirraa san maal barbaaddanii mi koottaa galaa jedhe tagalta mul'atteewu alalan deebiftu alala dhawaan jirtu ni dhukkuba jechuudha. Bultii haarawa jaaruu qofa osoo hin ta'in tajirtullee dhukkubsatuu eegal. Waa lama uf hin sobinaa jala beekaa jala muraa beekaa. Waa'een bultii waa'een ilmaanii waan gizee hunda harka rabbi dura qabne yaa rabbi nu furii jennurraa. Ani isin sodaachisuu fi isinitti himuufi malee. Isin sodaachisuu fi sodaachisuu kiyya maal asara? Maal asara? Kanaaf ilmaan guddisuun dirqama guyyaa tokkoo osoo hin ta'in itti gaafatama ilmaan hegeree uumuuti. Itti fufiinsa keenya biyya tana keessatti itti fufiinsa ilmaan arra yookaan guddifna jiru. Waanuma yeroo muraasa hanga mucaan kun guddatu osoo hin ta'in itti fufiinsa jiruu teenyaata biyya tanaa akka nurratti hin dhaabbanne namni nu booda dhufu baqee dhabamee akka jiruun nurratti hin dhaabbanne itti fufiinsa jiruu teenyatii fi itti gaafatama guddaadha. Akkaataa nabiin keenya kaayee waa hedduu laala. Darajaa duratti wanni beeku ilmaan itti gaafatama haadha fi abbaa. Bakka isaa jabeessi qabsiisa. Kana kana amma kana bu'a sirraa eega. Ilmaan itti gaafatama haadha fi abbaa darajaa duratti. Haadha qofa irrattis dhiisuun hin ta'u. Abbaa qofa irrattis dhiisuun hin ta'u. Wal gargaarree haati gahee fiitiin dhaabbattee abbaan gahee isaatiin dhaabbatee ilmoo rabbiin nuu kenne tana ta duniyatti itti gammannu ta aakiratti sinqii taatu uumuu kan dandeenyu nu lamaan itti gaafatama keenya jala murree beekuu. Kuni waan cimaa akka gaariitti hubatuu barbaachisu. Ilmaan kuni bu'uura maal jedhaniini bu'uura hawaasa haganaa biyya tanatti horuu deemu. Ilmaan har'a nuti keenyu kun nuti amma qaama duraa yoo of hin jenne jaarraa duraa yoo jenne halamaanii dhufuu ta'a. Kunoo mucaa Yaasiin keenyaa kana dura taa'u kanaa fi ijoollota duuba san jiru amma na dhokate kuni qaama kanatti waa dabarsuu deemna nuti. Akkam godhee isinii ma'an bal'a dhibee. Jaalannus jibbinus ijoollota kanaatu bakka teenya bu'uu dhufu jira. Baalli dabarsuu deemna feetu jaaladhu feetu jibbi baalli ni dabar ati dabar tolaan dabarsitu maasha Allah tola jiddu immoo otomaatikii dhufuufuma dabartiisiin ni dabarti kun. Ilmaan kanatti dabruu deemu gaafni nuti sodaa qabnus gaafa keessan kanaami duniyaan guutulleen ka abdatte isin kanaami ka sodaattelleen isiniimi ka qajeeltelleen isiniimi waan nuti horru ka qajeelamaa jirrulleen ilmoon biyyitti amantulleen ilmaan nuti horuu deemnu kana wan ummannilleen ka qajeellaa qabu nuu miti ilmoo nuti horru san bakkiti nuti milkii itti barbaannulleen ijoollee itti nu harkaa fuutu sani. Waan kana ilmoon tun ilmoo jabduu bu'uura boruuti jechuudha. Akkamitti ilmaan kana har'a itti gammannee qurrata ayuni reefu jaansan ilmoo har'allee hogalaallee itti gammanne. Bakka nama gammachiisu mul'attee irraa gammanne boru fuula rabbitti immoo sinqii ta'a. Akkamitti tolchinaan gaafii namni wal gaafatuu qabu. Nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam bakka kana keessatti waan gaarii nuu kaaya. Qajeelfama guddisa ilmaanii ilaalchise waan bareedaa lafa nuu kaaya. Akkamitti guddisa sirrii ta'e ilmaan guddifnee ilmoo madaallii duniyaa fi akhiraa madaaluu dandeessu. Ilmoo duniyaan boojitee akhiraan irraanfatte. Ilmoo akhiraa jalallee kuttee duniyaan irraanfatte. Silaa sun gamanni illee mijaa'u kan duubarra jiru kuni. Ilmoo madaallii uumuu dandeessu. Diinii fi duniyaa, diinii fi diinagdee, duniyaa fi akhiraa, diinii fi hawaasummaa jiruu madaalchiftee ilmoo deemuu dandeessu. Akkamitti akka uumnu nabiin keenya nu barsiise sallallahu alaihi wasallam. Mee yaadi mee yeroo kana ilmaan ati guddifte, ilmaan ati horte, ilmaan ati guddifte, ilmoo gaarii amaanaa ba'attu, ta rabbi jaalatu, ta rasuula jaalatu sallallahu alaihi wasallam, ta diin beeku, waan uumamteef beeku, waan duniyaa tanarra dhufteef beeku, gara itti deemtu beeku, bakka irraa dhufte beeku, itti gaafatama diinii fi duniyaadhaa itti gaafatama kana beeytee ilmoo dhaabbattu kanaan dhaabbattu yoo rabbi ilmoo ta'e godhe meelaani akkam si fakkaata. Kana argatu bilaashitti wanni argamu waan hin jirreef kayfa urabbii awlaadii bitariiqatin sahiha gaafii mataa nama hundaa keessa jiru akkamitti karaa sirrii taheen ilmoo tiyya guddisuu danda'a. Gaafii mataa nama hundaa keessa jiru, mataa abbaa keessa jiru, mataa haadhaa keessa jiru. Kanaaf nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam karaa bareedaa ittiin ilmaan kana guddifnu nabiin keenya sallallahu alaihi wasallam lafa nuu kaayanii nu barsiisan. Darajaa duratti eessarraa kaafnu guddisu. Dheeressuu barbaadu na jalaa bilaashin wal nyaata. Yeroo dura ilmoon garaa gabbuutu gurra tokkotti azaanii tokko iqaamanii takka dhageessan ol dhuge. Maal jette? Mee bakka irraa dubbiin kaati ilaali. Ilmoo dura manaa garaa gabbuutee garaa haadhaatii lafa gabbuute gurra mirga azaananii gurra bita iqaaman jedhan. Ijoolleen teenya biyyatti illee godhin biyya diyaaspooraa kanatti ilmoo fuudhanii itti azaananii itti iqaamanii beeku faranjii harkaa fuudhanii itti jarri namallee kiraaftu itti kennitee laalte maal godhuu deema jedhanii it's okay jee miskiina galee maaliif wanni sun godhame wanni amma dura wa'uun taane maaliif godhame jennaan durri wanni gurra sirra ba'u Allahu akbar jechuun sun dura gurra haasee ni hun dhaga'ee masii galee achi eegallee bee ta sheekni haadha fi abbaan itti waliin dhufan san irratti kana jaaraa deemnaa bee achirraa ilmootu dachuma tanarraa wanni isin dura dhageesse gurra isinirra bee ittillee yaaduu baatu Allahu akbar jedhu. Achirraa gabbuufnee akka haadhatti akka abbatti odoo ittillee haasawuu baanne akka nuti itti guddifnu wanni isin nurraa galtu hogga luysifnu hogga as qabnu hogga sossobnu laa ilaaha illallah Laa ilaaha illallah. Akkas jedhanii ijoollee beekaa hayyoonni ijoollee xixiqqishoo laa ilaaha illallah maqaa rabbi abaluu kennaa rabbii jedhanii yoo dubra ta'es Aishaan kennaa rabbii Yuusufeen kennaa rabbii akkana jettii beeknaatiin kanaan guddannee beek bilaashitti isin akkanatti hin tetteenyee bara harma wajjin isin luysisanii bara harma wajjin isin luyisa achirraa eegalee obbo ilmoon uf barte maal goona naaf jedhe mucaa xiqqaa harka qabdee masgiidatti hin deemnanii finna mucaa hoggaa sujuudu akkana immoo kara masgiida finna yoo fedhe mataa lafa dhaabee miilan gara garu gaba dura akkasii bee kana as fidaa jira maal agarsiisu jira akkuma itti salaannu kana gamana sujuuda gamana gara gara mucaan bahara biroo jira ammas galee yoo fedhe nu akka dhaabbatu gama duraa dabree nutti as deebi'a ammas galee maal qalaasisaa jirre yeroo kana mucaa yoo xiqqaate abbaan kiyyaa fi haati kiyya gaafa ijoollee akkana godhan jechuun akkanuma guutumaan barsiisaa ture. Hoggaan mucaan kun bakka barnootaa ga'e durri waan nuti goonu ilmoo teenya bakka quraanaa finnee quraana barsiifna taakka jira asirraa. Guddisa sirri jechuun isa kana. Quraana kan ijoollee namni keejii geessu silaa odoo haalli naa mijaa'e osoo humna qabaadhe osoo dandeettii qabaatte lammiiti dandeettii mana barnootaa tolchuu dandeettii silaa ijoolleen amata 10 duratti bakka takka akka ta'e keejii teenya keessa akka guddatu silaa ja'atu ta nuti qabnu ta seera qabnu oolmaa daa'immanii ha seera biyyaa guuttan hammoo nuti itti abbaadhaa silaa ijoolleen teenya hanga uf bartutti achi keessa akka guddatuun silaa ja'a beeku akkasi juudhabe malee. Ijoollee kichuusa odoo nam tokkotti dabarsine nuti qur'aana wajji keejillee haa ooltee galtu rakkoon hin jiru akka boonullee hin qabnu ammoo qur'aana durri waan nuti ijoollee barsiifnu qur'aana rabbi tikni jabaan kittibaatu waan jedhan talaalliin cimtuun anaafillee ilmoo teenyallee fi qur'aana rabbi talaalliin jabduun dura ijoollee teenya booddi barsiifnu guddisa sirri jechuun qur'aana nabi sallallahu alaihi wasallam khayrukum man ta'allama al-qur'aana wa 'allamahu akkaataan barsiisaa laafee jira amma alhamdulillah mucuma amma harfii irra baanuuf kana ma'anallee wajjitti himuu dandeenya waan si ajaa'ibsu xiyyeeffannaan duraa namni har'a mana kana keessa jirtan dhiiras tahee dubartiis ilmoon garaa keessanii baate qur'aana malee akkan guddanne dhaamsa konferensii 8ffaa ta magaalaa Osloo tanaa beeku. Maaliif ustaz? Miskiina. Usuun nama baasa si fakkaata. Bar silaa ustee baate ani wayi xiqqii qaba lammii tiyya yoo ustee na jaaba wayi rakkoo qaba ani wayi balaa nama fe'u deema. Hin deemu bara. Masii galee namni mana kana keessa jiru jara kanaa irra qabate jee abdadhaa beeka namni isinirrallee warra goggogaa kanarra ammoo hoggan haasa'ullee gamana laale wahumaaf hin gamana laale malee isin laaffiseetii ni beeku ammoo dhaamsi kiyya isin biratti irra qeebalaman beeka yannawuu bakka amma dura waan dalagaa dhufe irraa hin beeka dhaamsiidhaan amma ilmoo dhaamu kun gamanatti irra qeebalamatti amana akkas hin beekaa yoo ka Osloo kun faallaa ta'e malee jara kana immoo numa laale malee namni ani itti haasawaa jiru baay'inaan jara kana waan isin beeku waan isin beeku darajaa duratti ilmoo teenya konferensii kanarraa kaafne ilmoo garaa keenyaa baate qur'aana malee akkam guddanne dhiiras ta'e dubrinis taakka jaa jalaa bu'uu hin dandeessu masii galee haduraa kana guddisni sirriidha ilmoo qur'aana irra guddisu waan biroo godhuu hin dadhabu yeroo isin irratti lakkaa'u lammaffaan غرس العقيدة الصحيحة في قلوب الأبناء أمنتي سرك أبني الرجل تنا قلبي دائمني خيستي أمو هناك والربوانا بك مدرسة قرأ نوفي إسن الله هدى ولن سر كان جولن الإيمان بالله الله كبتشتي أمنوا بركوا قبل Akkana karaa ofirra kaa'u jechuudha. Nuti Allah tokkicha gabbara nama waan ofii aadaa akkaataa ofii irra jiru ilma ofii barsiisa. Nuti illee daa'ima keenya kana dhiiras tahee dubra kana barsiisa kana nu barsiisaa tura. Arkaana imaanaa shanan, arkaana islaamuu, arkaana imaanaa jahan, arkaana islaamummaa shanan durri ijoollee qur'aana gaafa qaraanullee san afaan arbaatiin barreen arkaanul islaamii khamsa jechaa turre bee. Imaana rabbitti amanuu, rabbitti amanuu subhaanahu wa ta'aala tawxiida jechuun maal akka tahe nabi sallallahu alaihi wasallam mucaa amata 13tu nabi booda yaabbatee ture Abdallah ibn Abbaas jedhanii. Yaabbii isaanii isaan booda yaabbate. Yaa gulaam jedhanii inni ucallimuka kalimaati ihfadillaha yaxfazka jedhanii mucaa ama 13ti beeku. Waa si barsiisa abbaa jechoota muraasa si barsiisa ilma kiyya jechuuf hogga nama carraa isaanii wajji deemuu argatellee waa barata. Yaabbii gama duubatiin yaabbadhee jedha isa kanaan nu himu. Rabbii keetiifadhu rabbiin si tiisaa jedha. Kana qalbii ijoollee keessa na'e Allaha tokkicha gabbaruu qabna. Ijoollee yeroo mana barnootaa galgala hoggaa rafan waatti haasawanii kitaaba dubbisanii fi raffisanii biyya kana. Asis numa jiraami dubbisanii fi raffisanii baadha. Kana dubbifnaaf naaf jedha. Ihfazillaha yahfaz. Ihfazillaha tajiduhu tujaahak. وإذا سألت فاسأل الله وإذا استعنت فاستعن بالله. دائما أما كل سدي ربي خير في الرأي ربي سيئة ربي تيفدو ربي سيتيسا كم ربي تيفدو حركة تيسو إيجا تيسو قرة تيسو قلبي تيسو واجب ربي تيسو حرام الرأف تيسو هوقاتي خنا تيفته ربي سيتيسا جميل هو ربي يوخنا توفت الله قف عنك وما قنفد الله قف ما قنفد جميل دنيا قوتو يوارجيز والرب سنقولني ألا هما سنقول دنيا قوتو يوارجيز والرب سنقولوني ينقولون دبرسني ألا هما سنقولوا جميل أما إلمي انتوني نما قلت تتكاهن لنو مجا أمر أسدي حديثة همالكو وفيت أمانو واجه رزقنا قوت نمي فولون جيو أبان فدي ركونا رول دندو أبان فدي مو فايدة سنافدون دندو يو ربي وان كان دبرسين كجو عقيدة إسلاما قلبي خيسا قال النبي صلى الله عليه وسلم خانا جولة قلبي خيسا قال عقيدة الإسلام الله تفكت أمنو نبي محمد أمنو قرآن أمنو أسماء الله الحسنى برزيف نجولة دوام كان به ربي مقا سقلتني سقل قبا نبي مقاسا حفظ جنة سينا النبي صلى الله عليه وسلم أنا مو كتابة هي غير أسماء الله الحسنى أفان أربوه هي غير إذن نقر ريوان سنة أنا رفيق وقت ما يجد آية يوتيوب سينا إذن الرا أكرر جرا مقاسا قلتمي سقل كنا أفان أربوه دي ونين درسي قلين كرازي قافة كورونا كورونا درسي ندوركنان مسجد خيس خبات هاي وراه سورة في صوت اللي قبا مالتو سنين خاص البيت أسماء الله الحسنى خنا موجودون تينيا مقال الرافدي خالص نبني خطبي في منم فني فتي قبتو جال نسا وأنا كجالة تقول هيكا بيخو قبنجيه في إذن الرا يوتيوب جلسينا أسماء الله الحسنى الأسماء والصفات أكيد على كيف فرق خلي يقول لي أنت جبرت رحمن جتولي كنسا رحيم جتولي كنسا الله جتولي كنسا خنا جولي أكسرت برس إيمان الجبا قلبي ساني خيس خينيا بورا كجولي تنافتو تاكيا مالي جي خضرا جولي درجة درتي مالو برسيفنا لسنين قرآن مالتو كم بيا خالص كايدا بسم الله قرآن مالي جي سجي قرآن ختم دني أيه سلا يا سيدي وراه جرا أنا أبدتني به نما نما ورا بامي سنبدت لمني خلماني جولة تكو صلاة برسيس وضوء صلاة برسيس ودورا صلاة صلاة برسيس وقال مالي وجه والقبر وضوء الراحة إيه أكلت صلاة وضوء وضوء جيفني وضوء غوني غوسفني إراني فيني وضوء كذا أوه وفيني كتو تبدأ Wudu'a barsiifne salaata barsiifne isii xiqqoodha ijoollee barsiisurraa annabii sallallahu alaihi wasallam muruu awlaadakum bisalaati lisab'in ijoolleen teessan amma 7 yoggaa geesse salaatatti ajajaa ijoollee amma 7 tunii bar ijoollee jabduudha isin ufumaaf ijoollee balleessitanii nyaata ofii nyaachiftanii taama 10 illee nyaata afaanii guurtanii fi ijoollee akka malee gootanii beektu ama 7 salaatatti ajaja ama 10 hoggaa geesse yoo isiin lakkifte irratti adabaan hojja nabi sallallahu alaihi wasallam ama 7 mucaan tokko amma durallee hime mucaan kiyya xiqqaan dhaboo amma si albaasa yoo salaatuu baatte beekadhu jee salaat jennaan inni taphakkute deem salaat amma si albaasa baabaa bara nama 7 ga'e jennaan jiru shuf amma amma ofin beeku jedhu shuf baaba ani bar ama 7 ga'e jira ni kofle taayoo qofaarraa achi garagalee koflee beeku gowwummaa namaa kan ilmoon tun waan beektu jiru namni ani waan ajaa'ibirraa hadaraa ijoolleen waan beektu jettanii waan hin ta'an ijoolleen ijoolleen of hin beekne ni dhalallee of beektu gabbuu amma zamana masii galee baaba bara nama 7 ga'e jennaan sodaate haa ani masraati deebi ummatti masii galee amma 7tti ajajaa san mucaan xiqqaan masii galee amma 7tti ijoollee ajajaa jedhanii darajaa lammaffatti salaata barsiifne wajji finne masgiida keenya kana agarsiifne wudu'a irraa goone wanti xiqqoodha fakkaatu hoggaa kana goonu beeku ilmaan guddisuu jirra immoo xiqqoodhaami ija tiyyaa fi teetitti yoo laallee waan xiqqoodha laakiin humna ilmoo sanii wajji waan xiqqoodhaami wudu'a barsiifne salaata barsiifnaa lama ji lama geen guddisa ilmaanirraa cimaan tokko kana yoggaa waan kana ibaadaa barsiifnu yoggaa soomana barsiifnu zikrii barsiifnu azkaara salaat ganamaa barsiifnu sihirii kittibaatiin nuti goonu isa kanaa beeku akka masgiidatti illee yeroo wudu'a ijoollee barsiifnu akka ustaazanitti illee tartiiba kennee ijoollee wudu'a achiifnu kanaa namni barsiifnu beeku wudu'a wudu'a achiifnu ka keessaa wayyaa ta'e akka haa wudu'a achiisu goona wudu'a wudu'a achiifnu salaanni yeroo hin jirre dhaabneetuma salaachifna akkasii ijoollee bakka xiqqoo barsiisu jira barsiisu yeroo salaataa ni beeku salaata ijoollee jedhanii kan tokko dura dhaabnee kan duuba saffii gootinneef salaata salaachifna karaa laafaadhaan suuta jennee waan akkanaa ijoollee barsiifna sadaffaan hidhannoo bareedduu ijoolleef ta'u haadha fi abbaan ufumaafuu ijoolleef fakkeenya ta'u nuutu ilmaan kana guddisaa jirra ilmoon tuni yeroo ammaa kana keessatti haasawa keenyarra hojii keenyarraa kan waa baratti haasawa keenyarra hojii keenya laalti ijoollee ulamaa'iin kana dhaamaa turan barsiisaa ijoollee barsiisu hunda kanatti dhaaman boo ijoolleen tun mucaan kun ijji isaa waan ati daree duratti hidhaan wanni ati hojjette wanni bareedduun isa biratti waan ati hojjette wanni fokkattuun isa biratti waan ati dhiiftu hadaraa ijoollee tana keessatti rabbi sodaatu jedhanii barsiisanu barsiisuma barsiisnu ijoollee yeroo kana xixiqqoo kana wanni isiin laaltu maali waanuma haadha abbaan godhan laal waan haadha fi abbaan hojjetan laal haadha fi abbaan kuni ilmoo bareeddu haadha bareedduu abbaa bareedaa waan gaarii hojjetu ka waan gaarii dubbatu ijoolleen ijaan irraa qaraatu ijoolleef ta'uu nu barbaada dhugaa dubbatuun amaanaan dhuga ijoollee tana wajji deemu jiraan hoggaa guddisaa jiru ijoolluma xiqqoo tanallee itti kijibuu dhabuun amaanaa diiguu dhabuun dhugaadhaan biratti mul'annee hojiidhaan agarsiisuun yeroo manaa baanu yeroo garii qajeelonna jala hordofa yeroo ganama ijoollee gatu chokolaataan sii fida baaroon sii fida jennaan fiduu hin deemnu immoo ni kijibnaa beeku fiduu kan deemne hoggaa ijoolleen ammoo baay'ee dhugatti beeki ni eenyu hoggaa ati dhufte ati waan san hin fiddu hay baabaa barree chokolaataan sii fida naan jette jenna ah ni dagadhe ammas kijiba biroo kijibuu qaba boruu sii fida jette ammas kijiba kijiba kijibaa wadhaati mati galee kijiba ijoollee irraa fageessu dhugaatti dubbatu dhugarratti akka guddatu ufiifis dhugaa waliin dubbataa waan ijoolleen nu jidduun laaltu dhugaa kana godhuu nu barbaachisa qudwaa jedhanii ijoolleen gadaa muraasa tokko waan nuti hojjennutti amanti malee waan nuti jennu qabatuu hin dandeenyu. Uffanni hogga haati sattaratti hogga haati hijaaba uffattu intalli dubaraatti xiqqoon tun ufillee uffatuu baatu haadha laalti tuni amma haadha laalti. Qissaan irra deddeebi'aa ture tokko si himume gizee hedduu irra deebi'a. Ijoollee nama lama kan dukkaana waa bitu horii. Ijoollee dubraa xiqqishoo wayyaa amatuma 7 8 miidhagatti ijoollee tunuma ergamti bara. Dubra lama kan dukkaana waa bitu horii uutu ani itti dhufe gaaf tokko gaddaaf haa beeki karaa deemti. Ijoolleen tuni akkuma manaa gabbaate matuma qullaa kana horii wajjin. Ijoolleen tun hoggaa nagarte rakkattee miciyyoon takka keessaa huccuu uffata sii kanuma kaayatte kana ol deebiftee matarratti uffatte. Dubbiin irra hammaatee hubee. Irra hammaatee hubee. Uffatuma sii kana ol deebiftee mataa uffatte takka. Maaliif akkana gootaa jetteen takka wal qixaabee sheekan gartuu jetteen. Masii galtee dantaa isaa jetteen. Waati kana isaa beeku. Ijoolleen wal qixaabee dantaa isaa jetteen sun. Maaltu tana huccuu uffata ol deebisee matatti uwwise tana maaltu dantaa jechisiise? Maali? Haadha danteetu tana booda jira. Dantaa isaa mala isaa ta jettuutu tana booda jira. Tana duuba immoo haadhani sattara kan jettu ta'uu fi sattarattuutu booda jira. Akkana karaa isa ijoollee. Nama lama ijoolleen dhufnaan tokko dhaabbatee fincaala. Aboo ati dhaabbatee fincaaltaa jeen saahibni maal rakkoo qaba abbaan kiyyaa'uu dhaabbatee fincaalaa jira. Ajaloo akka taminaa siima itti laallu beeki gisee galii nuti. Ijoollee nama lama. Anis gaddaafaa beeki wayin argaa beeki. Ijoollee nama lama ta wal qixaa tokko dhaabbatee fincaala. Moo maal dhaabbatee fincaalta jeen tokko. Maal rakkoo qaba jeen abbaan kiyyaa'uu dhaabbatee fincaalaa jira. Amma yeroo waan akkasii gootu ati namaan narraa horrojaa jiran jettuun ni dhalte illaan guddisa keessatti akka gaariitti of eeguu barbaachisa. Sadaffaan kana qudwaa jedhaniin ijoolleedhaaf fakkeenya ta'uu waan jedhan. Fakkeenya naaf haadha fi abbaan fakkeenya, ustaazni fakkeenya, ijoollee tanaaf fakkeenya. Ofii sijaaraa xuuxaa ijoollee sijaaraan dhugii yoo jedhe mucaan nafasa ati irraa xuuxxe fuudhee Abu lafa darbi jettee fuutee harkaa darbite. Gowwaa ofii xuuxaan moo baaba mucaan akkasii beeku. Eenyu gowwoomsuu barbaade. Isinuu maal ta'anii ta isinirraa haftee fuudhee isinuu guddoo xuuxxanii jirtanii siin jabu jabu. Yoo amma dubbatuu baate illee akkasii yaada. Ofii waa haadheessaa jimaatu harkaa darbaa turan dura koonni ta'e. Hin gara nutuu maqaa maalii bannee deemasi jedhe hojjaa buna dhugu waan tokko nutti dhiisan ofii ni dhugamu. Amma akkamiin ilaala mucaa buna baate aqlii hin qabdu. Waan ofii dalaytu namarraa dhorkuu dandeessa. Akkamiin fakkaata waan Akkuma yeroo waan ati gooba qabdu jecha si jala bulee usee deeme malee hin fudhannee beeku. Dubbiin nama fudhachiif. Ofii sijaaraa xuuxxa mucaa bira teessee inni immoo ati nafasa ati darbite fuudhee xuuxeen darbi mucaa ishii jettee harkaa darbite. Akka eenyutti amanama mucaan jecha kee kana amanamoo gocha kee sanii amana. Kamtu irraa amansiisaan jee daa'ima kana. Hojii ati hojjetanii irraa amansiisa. Afaanii tana histiif abbaan kiyya waan ofii dhugu histiif ana dhorkee jedhamudha. Histiin maal namaa gooti abbaa si jedhu yoo fedhe maal wal histiin waan yoo walirra dalaguun maal hiikaa qaba si jedhu mucaa yoo fedhe hin dubbanne malee. Sadaffaa maal jenna fakkeenya ilmaanii ta'uu nu barbaachisa. Yeroo tarbiyaa goonu rahmataa fi laafintiin nu wajji jiraatu qabna biyya faranjii jira. Biyya Afrikaa yoo ta'e irra guddaa nuti ijoollee sodaachisuun guddifna. Sagalee jajjabduu, ulee jajjabduu, dirmammuu sanii guddifnaa beeku. Tumnee, lollee, balaa buufnee guddisa akkasii guddisaa ture. Guddisni sun gaafasumallee sirrii miini. Masii galee sirrii miti. Ittuma fayyadamne malee sirriidhaan. Laafinti rahmanni guddisa ilmaan guddifnu kana keessatti daa'imni kun waa anaa miti sillee miti daa'ima wannu. Daa'imni immoo waan mataa ofii qaba. Daa'ima akka keenya godhulleen hin ta'u akka kiyya godhulleen hin ta'u. Rahmataa fi laafintiin nu bira jiraatu qaba. Wayita barsiifnullee bakka ustaazatti silaa tana seerri nu isin adabachiise tanarratti anillee yeroo fixuun fedhu laafintiin ilmoo tana guddisu. Intala takka tafira kiyyaa mana kiyya ture ijoollee karaa isin jee quraana beeyi ijoollee tana karaa isin jee asli hoggaa ijoollee karaa isin deemtu dura hala xiilaa barbaadisiin halangaa dura halangaa fiddee teessee ijoollee hoottaa karaa jettiin akkamii karaas ijoollee halangaa tana asii garte akkamii dhuftiin ijoollee karaasisuu xiilaa bitatutti beekna durnu Halangee bitanii achi kaayanii harka baasa. Guyyatti obbo sadi afur akka kana keessa nuquudhaan beeyna akka beeyti harkatti kutaaf jejeebee sun amma akka sani biyya sani taasii immoo isinuu ni beeytan. Rahmanni gara laafinni guddisa ilmaanii wayita guddifnu gara laafinni kun ilmoo gama keenya fida gara laafinni kun ijoollee barsiifnu gama keenya fida abbummaa jedhanii ustaazni abbaadha. Man allamaka harfan fahuwa mawlaak akkas jedhanii lafa kana haasawaa beeku qubee takkanatti aliifa tokkos barsiise gooftaa keeti. Har'a nuti keessaa'uu biyya tanatti ijoolleen teenya sababaa barsiisota qur'aanaa kana jirti malee sababaa xiyyaatan ta'e yoo taate akka isin jirtu rabboo tokko hin warri shahaadaan ilmaan afaaniin nu eegu ijoolleen tun akka ashhadu an laa ilaaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasuulullah warri kuni warra ijoollee qur'aana karaatu kana jazaa isaanii naafi'atillee ni beeyna waan atti hin fakkaatu rabbiin jazaa namaan irraa fane jazaa rabbi isaanii haa kafalu tana rabbiif dhiibi laafintiin jiraatu qaba talamaan shanaffaan miizaan madaaluu qabna jaalala ilmootii fi akkatti ilmoo guddifnu madaaluu qabna gisee garii jaalala nuuf fakkaatee jaalalti tun injifattee akka waan ilmoo jaalannuu nuuf fakkaatee ijoollee teenya akka isiin maslahaan arganne goona mucaan kun asittis dhimqamee dhufe asittis qara'ee dhufe asittis maarroo ta'ee dhufe ammas quraanatti hin dabarsa ammas maarroo godha wanni nuti jidduu tana jedhu nama tokko ustaaz Ahmad jedhin akirame rabbi rahmata isaa godhu daarekteera madrasaa Bilaal ture mucaa kiyya xiqqaa Munzir jedhanii isa fuudhee geesse mucaa xiqqaa kana itti kennee ayaa sheekha sirraa fuudhee naan jedhanii yookaan hangama hulaa gaggara galee boo'e mucaa lafa dhawee anas deebi'eetu laallee ni kute booda waggaa turre ustaaz Ahmad sun akka naan ishee guyyaa mucaa fiddee fuula gaggara galtee deemte ha mucaan boo'e guyyaa san ajaa'iba godhina mucaan sun dargaggeessa masii galee waan sanillee yaadatu inni laakiin an akka abbatti ni yaada odoo akka san mucaa boo'ee wajji boo'ee fuudhee deeme mucaan sun har'aa Munzir ni ta'a ni ta'a numa ta'ee maqaan Munzir numa qabata laakiin Munzir amma beekaa kanan ta'u jaalala gidee garii gara laafinni garii ijoolleen tiyya nama lama haramaayatti quraana haffataa ture umriin isaanii nama amata 12 akka ofii qaariyaa ta'etti qaariyaa baasee ture haa dadhabanii waan hin dadhabne jedhu haati isaanii deessee odoo nun gaafatiin haati garaa baqaysanii deesse jedhanii ijoolleen rifattee oriitee dhufte odoo hayyama nama tokko hin gaafatin. Magaalaa akka dhufan ijoolleen dhufte magaalaa jirtii jedhan magaalaa jirtii achumaan deebi'aa jedhan achirraa odoo haadha narbii bakka quraana ta'e. Booda abbaa hoggaa gaafatan gaafa sana abbaa keenya akka hafa fudhannee immoo dubbiin sun sirriidha jedha amma isaantu gaafa intarvii godhamu. Nasi galee jaalala rakisha takka jaalala sobaa takka akka nama ilmoo raahatu akka nama ilmoo godhu haakimni hoggaa garaa si baqaysu hoggaa miila si baqaysu hoggaa sirraa muru garaa si jabaatee mure maal jedhu gara jabaatee mure moo garaa si laafee muree jedhu garaa si laafee akka dhukkubni si kuchi amma waa gariitu akkas waa gariitu akkana wal'aana akkasii galee amma yoo lakki nama kana akkamiin murra jedhe ati duutee bee akkana hogganaa akkamiin murra yoo jaate qotte hoggaa garaa baqaysu hoggaa miila baqaysu hoggaa ija baqaysu hoggaa laagaa baqaysu siirifatuu dhabee dhiite doktorri maal jedhan fayyaatee fedhamoo si miidhuu fedheen jedhe fayyaatee fedhe akkana gisee guddiftu mucaan kun maal ta'e ilmoon tun maal jaalala tanaa fi bu'aa ilmoo wal madaalchifnee bu'aarra caalchisuun guddisarraa tokko haala babbareedaa jahaffaan gharsul akhlaaq ilhamiida haala babbareedaa ijoollee keessatti uumuu qabu amaanaa dhugaa dubbatuu kijibuu dhabuu wal gargaaruu ihsaana tola ooltummaa nama guddaa kabaju waan akkana ilmoo keessatti uumuu qabu غرس الأخلاق الحميدة نبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق هذه بريدا بقر أمانتي تنال هذا بريدا قباتون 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 أمانة قباتون خبجا قباتون هذا قاري قباتون أمانتي تناف بقر ملي وان ترفين آبي نبا قد خنافو سنت نوفو خناف برباجي الموتين أمانة تنافي قبافي Hojii tola ooltu kanammoo kitaabota hedduutu jira. Ustaazanis irra qaraana, nutis irra qaraana, hojii teenyanis ni garsiifna, kana ilmoo qabsiifna. Ilmi beekumsa barbaadu irratti ijoollee jaynoomsuun barbaachisaa. Akka ijoolleen masgida dhaquun kun waa isinii hima. Ijoolleen bakka oolmaa daa'immanii ooltu. Na wajjin jirtanii mi? Ijoolleen oolmaa daa'immanii hoggaa bakka oolmaa daa'immanii san ooltu. Waan if taphatanii jira, waan yoo laalan nama gammachiisuu jira, barsiisota jecha babbareedaa namatti haasa'u haleenjii fudhatu. Akka itti daa'ima guddisan fudhateetu jira. Gizee garii haadharra ijoolleen warra san feetii gizee garii. Haati ni loltiin manatti. Kanaaf bakka san jira. Guyyaa immoo madrasaa teenya masgida dhufan wanni sun ni jira, wanni akka itti jiru sun ni jira. Maa ustaz? Hin jiru. Wanni bareeda nama ijoolleen ijaan galu, wanni itti gammadan, wanni achi fiiganii bitatanii nyaatan, wanni akkana godhan. Masgida keenya kana waa bakka nuti ijoollee barsiifnu wanni akkasii hin jiru. Hulumtinuu dura hoggaa gama quraanaa kana oofu ijoolleen akkuma nama mana hidhatti oofan. Biyya keenya hidhatti oofan kun beekamii waan hin beeku. Miskiina wallahi. Namumatti oofan itti fakkaata. Hoggaa gama na deemtu immoo ufiif si dura fiigi. Hoggaa gama keekii san deemtu atuu jala fiigee dhaqqabu. Ufiif fiigee seenuufi. Yaaduu waan nama gammachiisu hedduu bakka kana jira deemu. Bakka kana hoggaa finnu immoo saboo wanni quraana jedhamtu yoomuma nurraa tumtee harabaa fannaan gaafii ijoollee hin akkanumatti hin cafannu waa garii beekuun barbaachisu. Iza maaltu fala? Akka gaariitti ijoollee tana ilmiin barbaadan tanarratti gammachiisaa bakki tun waan barbaachisaa ta'uu itti himaa barnoonni amma itti oofnu kun jabaa ta'uu itti himaa. Gaaf tokko isaa tokko himee beeku gizee hedduu ijoolleedhaan maal ta'uu feetanii jette barsiiftuun biyya faranjiitti. Ati gaafa guddatte maal ta'uu feeta? Ati gaafa guddatte maal ta'uu feeta? Ati gaafa guddatte maal ta'uu feeta? Ani akkanan ta'uu fedha, ani akkanan ta'uu fedha, ani akka abaluutiin ta'uu fedha. Mucaan tokko keessaa ani akka Abuubakar Siddiq ta'uu fedha. Beekisaa kana irra si deemaa dhaggeeffadhu. Akkam feeta jennaan akka Abuubakar Siddiq jedhe. Akka barsiiftuu dubbiin dibjaa. Waan reefu ijoolleen himte kana hunda ni beekti barsiiftuun. Abuubakar Siddiq kana namni kun nama siyaasaa kamii, warra saayinsistoota kamii takka dhageenye. Firra afaan wallaaltee haadha yaaman. Haadha yaamanii mucaan kee eenyu ta'uu feete jennaan Abuubakar Siddiq ta'uu fedha jee. Abuubakar Siddiq kun maali jedhiin haadha. Barsiiftuu akkan itti waan kana si himu guyyaa tokko laaqana na bira dhuftee buna wajjin dhugnee laaqana wajjin nyaatuu ni dandeenya jetteen haati haadha haayoo qabdu beeku. Mucallee mucaa haayoo qabu xiqqaadha malee. It's okay. Miskiina wallahi marhaba. Baay'inama qabdee fi guyyaan godhamee guyyaan san dhuftee Abuubakar himteef. Namittiin sun ni amantee jamboodarra. Mucaan kee namuma jabaa filatee Abuubakar himteef jalaa qaabde. Masigalee mee daa'ima sana akkamiin qabsiifte haati? Waan inni filatu barsiif. Ijoollee miti namni nuti harkaa qabnu kun ni beeka. Aboo bakki tun akka mana keejii sanillee wal madaaluu baatu. Bakka tana beekumsa irraa argatta, bakki tun jabduudha, quraanatti baratta, rabbi akkana barsiifne ijoollee. Haasawaa fi hariiroo ijoollee teenyaa fi of jidduu godhuu qabna. Akkami gootanillee na dhibaabee torba guyyatti galgalatti ijoollee wajjin wal arguu qabna yoo jee amma isiniif ni mijaa'u. Galgaluu ilmoota arguu qabna yoo jee. Mijaa'uu dhabuun mala tokko guyyaa hojjeta hoggaa inni hojjetee gadi ijoolleen duruu rafte ganama immoo otoo ijoolleen hirriibaa kaan inni torbaa kuta torbaanitti guyyaa tokko nama ilmoo arguun beekaa beekee haadha torbaanitti abbaa torbaanitti ilmoo argu. Haa ta'u yoo galgalallee dadhabne torbaanitti ilmoo tana arguu numa dandeenyaa miti torbaanitti guyyaa tokko. Guyyaa kana ijoollee tana wajji teenyee wajji haasofnee torbaan torbeen dabre maal fakkaata? Maaltu isin gammachiisa? Maaltu isin rifachiisa? Biyya faranjii jirraa qajeellotti beeku. Anumaatiin rakkoon qabaan Afrika jiraan. An Afrika jira akka ijoollee tiyya wajjitti godhu anni beekaa beeku. Laakiin si fayyada wanni an jiru kun. Teessee wajji ijoollee teessiftee mee torbee dabre maaltu bareeda, hanqina maaltu jira, maaltu isin gammachiise, maaltu isin rifachiise. Ijoolleen abbummaa kana haa nutti amantu. Ijoolleen nurra barsiiftuu keejii akka hin jaalanne haadharra. Ana kana wanni sodaadhu beeku. Barsiiftuu mana barnootaa yoo haadharra jaalate, abbarra barsiisaa san yoo jaalate, ijoollee nama guddaa tokko biyya takkatti arge, biyya Awustiraaliyaa jira, magaalaa himuu fedha. Namtichi sun akka narratti hin beekne fedha sila akka nama of dhoysuuf. Nama abbaa sadii abbaan jaartii 3 fi 4 qabu as gidduu dhalatee guddate. Abbaan kun eega guyyaa dhalee maqaa baaseeti mucaa yoo fedhanii hin beeku rahmata tokko waan abbummaa jedhan irraan gala. Hoggaa biyya baqaa dhufe dirjitii wahii ta faranjii tanaa fuudhe jarri kunis kanuma gaddaafaati. Kun hoggaa fuutee biyyaan dhayxe nama tokkootu isaanirraa fuudhe anaa isin gargaara jee haga biyya baruu fi haga xiqqoo wayyaa. Namtichi fuudhe kun ijoollee nama lama qabaa ijoollee lamaa wajji gataa'ee ijool kunoo mucaa kana guddisuuf hin fide. Mucaan kun shokolaataa keessan isinirraa qooddachuu deema. Dubbii sanni qeebalta boo qeebalta ijoolleen jeeban. Shokolaataa yoo duraan 3 ta'e tokko isaa fudhatuu deema. Buskunni yoo duraan 3 ta'e tokko isaa fudhatuu deema. Qeebaltuu jennaan ni qeeballaa jedhu ijoollee xiqqoo ishee. Gurbaan kun maal naan jee rahmata namtichi kun isaa godhe kanaa fi abbaa isa dhalee waliin madaalee sashee dhugaadhaan biyya sana dhaqe sashee abboota keenya maaltu rahmata irraa fuudhee naan. Namticha isa guddiseetu irra rahmata nama kanaa godhe abbaa isa dhalee. Gara laafinaa fi rifaatuu fi nama dhiyeenya namticha kanarraa irraa arge abbaa irraa. Hadara akkanuma goggoydanii jiruu kana jijjiira. Akka nama biyya qofa jijjiirratee hin tahinaa haalaa amalallee wajji tolchuu nu barbaada. Ilmoon biyya tana wajji haasoyte ofi dhiyeessite yoo wahirraa dhoorkite maaliif dhoorkite himuu qabda. Wanni waan kana si dhoorkeef kanaa fi kanaa fi kanaa fi kanaaf jechuu qabda. No qofa jettee taa'uun mataa dhaabdee kitaaba kana bakka barteen deetaa yoo Afrika deebita. Masii kana waan si hin dalagu kitaabni kanaa. Itti himuu qabda, itti haasa'uu qabda, itti dhiyaatuu qabda. Waan silaa inni odeeffannoo alaa argatu si bira argatuu qaba. Kuni tartiiba ijoollee itti guddifnurraayi silaa waraabamaa jira achirra laaltanii. Saylaffarra jira ijoollee wal qixxeessuu al-adlu bayna al-awlaad dhiiraa fi dubaraas ijoollota qabdu kana adli wal qixxeessuu qabdu. Waa kennitu akki itti ofi dhiheessitullee akki ati ijoollee sana akka waan tokko qofarra jaalattu yoo intala takka qofarra jaalattu ijoolleen garsiisina akka kana. Kennaa kennitullee yoo kennaa wayii jiraatu hundaafuu kennuu qabda. العدل نبي صلى الله عليه وسلم اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم. تربية ليست قدسة إلمانية إلمان إجتك كالالو مرتيسة توقع إلمان جدوتي نغيا أوما جولي ولتي هنا إسا هنگنا خنيته إسا قدّا خنيته أنا تكا خنيته إسا تدبلتك خيسا ديما نخيما براكته جولي نكسي بيت إلى درجة سني كراكت ديما نخيني أما زيقالا واني موتو كما بيك ورقا والنبي سنلين كيبال تنلي عدلي قولوا قبل قدا نبي خينيا صلى الله عليه وسلم نبتجي توكو أويرو وهي إدو متاتيكا توكو خين المجارتي تكوني بينا أكلم اسمي هتاسو نيبه يعني مونتو هم ليه المجارتي تكون فتنة إيه قدرت تيجي باباسو باتي نبلو دادا ودي تاي دوكاري به أنا مزابا نتيجة لين ده كروبه أنا ما ده كروبه أنا مالورا سوري ران توكا أنا وان فقط لين كي مالوبه جارتي توني أوكي إني خلنا تنا خلني دولن تيتم بود مجاخنا وان كان إلا نرافوتي نبي رجانا وديجت بكرة بس كليا كذي سخاصة به سخاص كليا كذي سخاص خلنا الإسلام بلا جيسة أكيد نارجو أبديجت مرحبا جاتي لكم أنت لا أمانة أكيد يعني نجيو مجاف النبي بلا في صلى الله عليه وسلم أوادي كتايا بابرسي أريدو ترى تكاشلاس نبي تزيدو بس يقولي أما مجاف النبي بلا في يا إرجع ربي مجاف يخنا أويلو تكخني رجعت يا أمرو سنين لين رجع إلمان قبل إسلام ليه جاني إيه هندوم قبل إلمان كيسوني والكتا يوتولا ستي أولاني سخاد دمان نجالة تاجانين إيه أكاستا دوبا والكتا يسي أن الظلم رتي رجعنا نقوليني ظلم رتي رجعنا تواني لا أنا لا أشهد على جوري أن الظلم رتي رجعنا تو Yoo ijoollee hundaaf kennaa kanaa kennite maashaallah yookaan fuula kiyyaraa deebi'anii abbaan kiyya galee ooyiruu sanarraa fudhate jedhe. Leanna ooyiruu biroota ijoollee hiruu hin qabu. Dirqamni maal ta'e waan naa kenne sanarraa fudhatee jedhe. Ilmaan Yaaqub obboleeyyan Yuusuf maaltu rakkoo jidduutti fidee obboleessa fuudhanii hallayya darban. Sababaa maal inni beektaa? Sababaa mucaa kana abbaan keenya nurra jaalataa. Sababaa jettutti obboleessa ofii hallayya darban histii walirra yaadan ilmaan akka wal jibban sillee jibban hin godhini ijoollee gidduutti haqa dalagii ijoollee wal qixxeessi. Kurnaffaan ijoollee du'aayii godhiif amma isiniif maka ceeloo dhaggeeffadhaa. Amma isinii gariin keessan nama xixiqqaadha namni argu kuni dhugaadha ilmoo takka takka xixiqqoo lafarra yaatu tana qabdanii du'aayii hoggaa jedhan du'aayii tana guddaatu du'aayii godha seetanii nabi alayhi salaatu wassalaam akki jiru du'aayii keessaa du'aayiin qeebalamtu ta haadha fi abbaan ilmoo ufiitii godhanii jedha nabi sallallahu alaihi wasallam. Gattaayi yaa dubra kiyya ilmoo tee tana rabbitti kadhadhu harka rabbi dura qabi ilmoo rabbi sii kenne tana yaa rabbi ilmoo tiyya hamtuun narraa tuqin harka rabbi dura qabi atiis harka rabbi dura qabi itti kadhadhu rabbanaa hablanaa odoon kadhadhu odoon horiin kadhatee bara suuwwan rabbanaa hablanaa sun bara odoon horiin ni uuman dura bu'anii ilmoo du'aayii itti godha du'aayiin qeebalamtuun duniyaa tanarraa du'aayii haadha abbaati jedhama. Abbaan kun nama xiqqaa ta'uutu mala yoo nama sheekaa du'aayiin sheekaa qofa godha. Siifi rabbii kee jidduu nam tokko jiru siifi Allah jidduu mala du'aayii itti godha ijoollee hin abaarina hin cubbisina du'aayii itti godha eebbisa yaa rabbi ilmaan kana nuu tolchi jedha rabbitti kadhadha barsiisa rabbitti kadhadha guddisa rabbitti kadhadha abadan rabbii lafa isin hin kaa'u. مزيقلي رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. دعاء يوم تبيت دعاء مهندس الماني خلتان ilmoo du'aayitti godhaa haadha fi abbaan tarbiyaa keessaa tokko ilmoo du'aayitti godhanii eebbisullee waan jabaadha. Itti gaafatamallee haa bartuu ijoolleen ofirratti hirkatu waan jedha. Kana beek mana ofii keessa galtu kana tolfatu saanaatti nyaatte fuutee achi kaa'u yoo danda'ame dhiqu ijoollee amata 10 nyaata nyaachisinaa qorqoro. Ijoollee amata 10 teessa haadha abbaan isaanii nyaata nyaachisu jechuun maal jechuudha guddina tarbiyaa dhaabu. Mucaa amata 5 nyaata afaan kaa'uu dadhabne deemaa baan harka kiyya nyaataa jedhu. Arboo ijoolleen Afrikaa suni miskiina. Mucaan amata 10 hamma ati nyaata nyaachiftu kun qaata laga dhaqee bishaan waraabee beeku. Miskiina. Hin beekanii qaata bishaan waraabee fide hondaa xiqqaa sun fuudhee haadha. Ijoolleen akka ofirratti hirkattu godha daftara ofii wal qixxeeffattee waan maal jedhaniin waan mana barnootaati itti kennan hojii manaa ofii qo'attee of qindeessuu baratu akka ijoolleen ofirratti hirkattullee godhuun gizee hunda yoo gufattes yoo nyaatu jirtes fiijetuma jalan bu'ini itti dhiisi rakkoo fi haafurmaata gootu. Masigalee hararra kaayetti kenni yoo ijoolleen waan gaarii dalagde gammachiisi badhaasi yoo dogoggorte suuta sirreessi. Ijoollee quraana qaraatu badhaasuun waan akkasi bareedaa jira. Ijoolleen teenya hoggaa juuza geessu karameellaa tokkorra nayina warra jiran waa fuula ajaa'iba qaba. Karameellaa billee irra abaluu juuza gahee namni hundi ni beeka karameellaa fi shokolaataa nyaatti ijoolleen. Masigalee guyyaa immoo quraana fixan takka ijoolleen teenya yuunivarsiitii baate jennee waliimaa goone quraana irratti waliimaa goone. Akkasii beeka. Waliimaa ijoollee kagoone ijoollee quraana fixeef goone malee ijoollee yuunivarsiitii baatee goone. Kun hojjetii dhedheertuu sana namni godhee hin jiru. Laakiin guyyaa quraana hattaman waliimaa goone. Ijoollee gammachiisa. Hoggaa harfii barattes gammachiisa. Hoggaa juuza tokko keessas gammachiisa. Sheeka isin gandatti himaa nama juuza ga'e. Nama abaluu juuza ga'e kana gandaan gahaa isin. Ijoollee sana haa gammachiisanii. Guyyaa tokko bakka gammachuu geessanii taphachiisanii galcha. Waan ati juuza geessee fi waan kana sii goonee jedhanii. Kuni ijoollees ni cimsa, ijoollees ni guddisa. Akkuma waliigalatti Waan hahamtuu ijoolleen alaa waraabdee galtu irraa eegaa. Nuti amma hojii kittibaatiin dalayna. Ijoollee bakka keejii geessuu ooluu ni dandeenya? Maal ustaaza? Hin dandeenyu. Ijoollee manatti hambisuu ni dandeenya achirraa? Hin dandeenyu. Bakka barnootaa geessuurraa hambisuu ni dandeenya? Hin dandeenyu. Maal dandeenyu? Talaallii dandeenya kittibaatu waan. Akka rakkoon dhukkubni kun ijoolleen dhooyne kittibaatii dura bu'anii namaa kennanii jiru. Ammas galee akka rakkoo kanaan ijoolleen hin tuqamne dura dabarree kittibaatii kenne. Du'aayii ganamaa qaraatee baate ijoolleen duraanuu du'aayii qaraasifnee baafne waamee qul wallaahu ahad qul rabbil falaq qaraasifnee baafna kittibaat goonee baafna. Guyyaa achii galan ammoo torbaanitti isheen ifaan masgida walii qabanii kittibaatii torbaanii kenna. Achiin dhukkuba kanarraa hayyisaa deema. Ka alaa akkatti hin seenne ka seenellee kittibaatiidhaan. Torbaanitti guyyaa lamaan kana warri masgidaa barsiisu irraa baasaa ijoollee akkasiin madaallii uumaa deemu. Garaan cabinaa, qalbiin cabinaa, odoo hin horiin hin deeginaa. Kolkoloo maal taatan? Ijoollee mana barnootaa ni geessitan moo geessitan? Maal ustaz? Geessuu ooluu ni dandeessaa? Ni fuutan moo achirraan fuutan? Guyyaa tokko waan san dadhabuun ni ta'a. Akkanatti yoo kanas beeyne madaallii wahii eeynee ilmaan guddisuu dandeenya. Yookaan guyyaa gara masgiida ati ni dadhabda. Guyyaa kaan ammoo ni mirqaanta. Yoo akkana ta'e eessa jira kitaabni kanaa duniyaa gubbaa? Bakka tanatti hogga bobbaaftus mirqaantee jala murtee ijoollee tana geessu kun egaa wareegama haadha fi abbaan kafaluu qabani. Rakkoon qabu jechuun kiyyaan loonu kun ba'a moo ba'a ba'a. Guddisni keenya dachaadha. Jarri mana barnootaa geessee dhaqee achirraa fuudhuu qofa kasaa kiyyaa fi kee dachaadha. Kiyyaa fi kee dachaadha. Ilmaan keenya irratti illee dacha, nurratti illee dacha. Bakka Qur'aana itti baratan geessinee galchuu irratti wareegama kafaluun dirqama. Bakka kanatti nama dhiiraa kana shakka hadaraa hadaraa akka gaarii jabaadha. Baatii 5 gaaf tokko biyyi takka taate. Baatii 5 mee maraa kan waan fayyaa qaba baatii 5. Mee mee maal jedhu? Gala torbaanitti guyyaa lama bakka ijoollee itti karaatu dhaqee taa'a. Namni ijoollee tana fidu kan dhufee fuudhu dubartii. Dhiira nagata. Sajaraan ijoolleen tun abbaa qabdi jee guyyaa tokko. Eeni qabdi ishee kan abbaan koo qabdi jedha. Duuba mee abbaan abbaa waan ta'e anuun hin beeka edaa guyyaa sabtii fi aladaa kana maqdaama hundi gara gargara akkamiin lafaa kana namtichi kun ganama ijoollee fida ol ka'e. Dubartiin odoo hin jiraanne ijoolleen sun shahaadaa malee guddachii beeku. Dhiira akkasii ta'u hidhii kaayi. Uf sossobuu waan jedhan. Sossoba uf soban kana hidhii kaayi. Mudhii jabeeffadhaa guyyaa isiin dadhabde ati guyyaa ati dadhabde isiin ijoollee bakka Qur'aanaa geessinee galchuun wareegama itti kafaluun barbaada. Gabaabdutti waan hin jiru fedhe hangana. Sheekha zigaallee musne malee faraqaan qaada yeroon dhumte waan jedhillee hin fedhu ani. Masii gala amma asin gabaabbachuu barbaada. Qabxii hangan asirratti lafa kaa'e kana Yaasin ati wanni irra keessaaf ni qabdanii bakka itti waa laaltan. Achirra keessa fi tokko tokkoon haadha ilmaaniitu ilmaan keessa Rabbi ilmaan barakaa isin haa godhu. Rabbi ilmoo isin hortan hamtuu Rabbi irraa isin hin garsiisin. Duniyaatti illee itti gammaddanii Rabbi biratti illee itti gammaddan Rabbi isin haa taatu. Yaa Rabbi abdiitee asitti horre yaa Allah. Nuyi humna hin qabnu. Akka nuti jirru nu garta. Yaa Rabbi ilmaan asitti horre ilmaan kasaaraa Rabbi nu duraan taasise. Ilmaan barakaa qabu Rabbi nu haa taasisu. Jazakumullahu khairan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا بابا ربي كل سنة عليه متى دري عجائباتي ربي نور الفائدة اتدرى كل نوع بدو في ما تهنا ربي دين نوع بدسو.